Wayne ani sila viidiyoon hojjedhe suuraa irratti hojjedhe jechuudha. Suuraa arginaan hojjedhe amma garuu viidiyoo Sumayyaa dhaggeeffadheen ture waan isaan haasa'anii. Roozaanii namuma isheedhaa dawwal hundumaa bira dhaqxe jechuudha. Seexannutu heloo Roozaa jedhee numa dhaqxe jechuudha kana booda. Sumayyaan maayetti Roozaa dhiifama gaafachuun barbaada, kennaa kennuufiin barbaada jettee mana keessatti viidiyoo jalqaba of waraabdee turte. Roozaa argachuun qaba. Roozaa dhaqeen dhiifama gaafadha waanuma hundumaafuu. Qoricha dhuguu ishee keessas ani keessa hin jira waan ta'eef anillee dhiifama gaafadha. Kennaallee nan kennaafi. Isheen hiriyaa kooti, isheen akka obboleettii kootti kanan ishee jaalladhudha. Kanaafuu anis firiidamiin akkanatti dhaga'amuuf yookaas immoo bilisummaan sammuu akkanatti dhaga'amuuf ishee dhiifama gaafadhe kennaa kenneefi tananii keessaa bahaa jette. Achi garuu hamman Adaamaa gahutti akkamittiin akka Roozaa argadhu kallattiidhaan yoo ani itti bilbile nan quunnamtu waan ta'eef akkamitti akka Roozaa argadhu siistamii maluun qabaa jette. Achi yoo namatti bilbilchiiste jechuudha. Qoricha nama geessuuf qoricha maalii coggaaraa garaachi baay'ee na dhukkubsateera hin jenne, qoricha nyaattee hin jenne, qoricha nyaatteetti hin jenne, kanaan garaachi dhukkubeera hin jenne, garaachi isaaf qoricha Finfinnee irraa geessamaaf jechuudha. Kanaaf eenyuree dubartii wayii itti bilbiltee Roozaatti. Achi iddoo akkasitti nagi iddoo akkasitti sitti kennaa jetteetti. Haasa booda iddoo akka sanaatti immoo kan naqonyudha Sumayyaa. Akkuma argitan karaa duubaa ija qabdee naasistee kennaan si kennattee habilii kan kootettee habiliin isa ofii koo kaawwadhu kennaan si kennaa ni baay'een si jaalladha miidhamuu kee barbaadu atillee nama qulqulluun akka kee hin jiru namni akka kee garaa laafu hin jiru jettee akkuma argitan habilii sana fuutee mormatti keessee jechuudha. Achi dhungoodhaan lafa balleessan anuu nan dadhabe sasaan wal dhungatanii Roozaa dhungatu nan dadhabe bakka. Namni ijoollee xinnoo daa'ima akkattiin dhungatu namni waggaa 100 walirraa ture iyyuu akkanatti waliin dhungatu maddiin hin hafne asiin hafne mataan hin hafne asiin hafne hammannaa sasaan wal hammatan immoo inni koo caccabaa oolee hammannaa shakkii amma kana hundumaa irratti hojjetaa oolte kennitee fi isheen maal jetti ati maal balleessite Roozaadha no Beezaadha kan qoricha akka nyaadhu godheennaan jennaan lakke anis keessan jira dhiifama naa godheette waa Sa'idoo fi ati walitti akka deebitan minaam jennaan dhiisarra waa'ee Sa'idoo haasa'uun dhufne waa'ee eenyuyyuu haasa'u miti. Jiruu keenya keessa baay'ee jedhamteetti tokkoffaa uummanni illee waa'ee isaanii haasa'iin kan jedhanii fi ani waa'ee Sa'idoo hin haasa'u. Heerumi hin heerumiin illee hin jedhu Roozaadhaan yoo heerumtes yoo dhiistes nan laallatu. Garuu ani ishee kan hin barbaadu dhiifama qofaa ishee gaafachuufi. Dhiifama qofaa ishee gaafachuuf hin dhaqa malee eenyutti isaa heerumtu yoo ishee dhiises nama biraa fuudhus danda'a inni nan ilaallatu. Itti Roozaadhaan iyyuu dhiifama naa godhi jette. Innaa maaliif qoricha dhugdeennan jaalala Sa'idoof hin dhugee wish jaalalaaf itti aarsaaf goota ati nama cimtuudha jette. Haasaan isaanii akkamii garuu Sa'id fiqir jetteen Sa'idoo jaalalli Sa'idoo naqamnaan inni qoricha dhugee jettee taasofte jechuudha. Innaa achi dhuma gubbaa maal godhanii Sumayyaanii mana fincaaniin deemaa jetteen. Mana fincaaniin deemaa dura garuu laaqana nyaannaa bilbila hin qabduyyuu nama nuu fidu goodaa kana keessa bakkuma bashannana kanaatti teekaweedhaan jennaan bilbilan qabu jetteen. Anu bilbilan qabu as hin jiru jette. Dhiyoo hin jiru nan hin jiru waanuma xixiqqaa malee hoteelii gurguddaan naannoo kana hin jiru jette. Achi booda Sumayyaa mana fincaaniin deemaa jetteen. Jettee kaatee booda Roozaan keessa immoo Sa'idootti innaa bilbiltu dhageessaniittu Sa'idootti bilbilte yaa'u viidiyoon kun waan dhume natti hin fakkaatu paartiituu qaba yaada mana fincaaniin deema jette malee mana fincaaniin deemattee achumaan kaameraan isaa lip jedhe malee as deebitee yookaas achumaanis deemtee ittiin jenne
beektu hin beekamu kaanii Sayidoon dhufuu danda'a hin beeku garuu paartii tuusaayyuu achi Roozaan keessanii akkanattiin Sumayyaa harka Sumayyaa kee bahuu hin dandeenye. Sumayyaa waan barbaadde fiddee yoo jiru gootetti uffistes ameen jettee fudhatte amma ga'anii baay'ee tokko si yaadeeni bakka akka miidhamtuun barbaadu kana waan baay'ee dubbadheeti garuu natti mufatteetta nattis gadditeetta deemtee yaada kees jijjiirteetta qorichas nyaatteetta kan hunda kan jalqabsiise anaadha itti Sumayyaa. እና waan biraa aniin haasa'u waan gaarii hunda si yaada jechuun siin hawaa gaarii hunduu siif haa ta'u yoo heerumtas yoo dhiistes bakka jirtutti gaarii hunda siin hawaa jettee na Roozaanis bakka taasaa turte gaati nama gaariidha jettee ati maaliidha jettiin isheen sunis Sumayyaanis Roozaa ati nama gaarii garmalee nama gaarii nuuf sin ibsineedha jettee akkami garaan kee duwwaadha mucaan qabannee faayetteeni Roozaan garuu kana deebitee irra daddarbite akkanattiin Sumayyaan Roozaa keessan qacam goote dayyuuseen kun nyaatamteetti Roozaan nyaatamteetti duubaan tokkoffaa duubaan uftee naasistee hin naasistee achi akkuma naasisteen immoo habilii fuutee mormatti keessee fi jechuudha. Mana ayine taaktik no ihe kuni taaktikii akka kamiiti. Achi booda yaa'uga hin beekamu Sayidoon dhuftee hin beeku garuu Roozaan baay'ee tokko nama ajaa'ibdi. Hojiin ishee buraabureedha jechuudha Roozaa. Nama bilbilee hundumaatu ishee argata. Qoricha namaa geessa. Qoricha namaa geessa maali baadiyyaa wayitti qoricha durii qoricha aadaatu dhufee bakka qoricha yoo si dhukkube kallattee eessayyuu haa ta'u achuma deemtee ofii kee fudhattee galta yookaan namas si geessa. So Sumayyaa baay'eetti seetanii kalee maqaan isaa maayini coggaarraan kee garaachi kee baay'ee si dhukkube miti ani dooktarii sirriitti beeku Finfinneedha nan beekaa sin geessaa jettee kottu achi si geessee si yaalchisaa rakkoon tokko illee hin jiru ani sirriitti kanan beeku Finfinneetti jettee na akkasis jetteettiin jechuudha. Na ammoo wajjin hin gallu jennaan har'ammaa ijoollee fideen dhufne amma dafee deebi'een galaa. Sayidoon yoo ta'u dhufeeyyuu isa toonni as dhaabatu bira darbeen deemu sababni isaa harka godhuwaadha. Ijoolleen bira jiraatan ijoolleen baaba jechuus danda'u. Abbaa isaanii biratti qabamuu danda'an immoo isaaf jedhee dhaabadhee hafuu hin danda'a. Amma garuu Sayidoon yoo dhufee dhaabbate iyyuu bira darbee deemuu hin danda'a itti garaa kutte kana dura jechuudha. Roozaan keessan akkatti nyaatamtee yaa kana olunnaa sofnes jarri yaa waanuma isa durii irra deddeebi'anii wal harkaa nyaannee dhugnaan duriin si beekaa hiriyyummaan keenya jaalallummaan keenya duriidha wal beeknaa kanaaf si gaddaan beezaan fakkeenya beezaa isheen beeku maalshiis hin beeku waan barbaadde yoo taate iyyuu ishee nan ilaallatu si garuu sin beekaa jetteen.